Harka fuune daawattoota fi dhaggeeffattoota keenyaa nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isinii wajjin ta'u kun televizyinii Mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isinii dhiyaatu sagantaa hayyoota keenya jedhamudha. Kan isinii dhiyeessus an Isaayyaas Hordofaadha. Amma dhumaatti akka nu wajjin turtan isin affeerra. Egaan daawwattoota keenyaa yaadattu yoo ta'e torban darbee barsiisaa dinagdee yuunivarsiitii Finfinnee kan ta'an Dr. Biraanuu Danuu wajjin marii jalqabnerraa beekumsaa fi barumsa guddaa akka irraa argatan abdii godhachaa har'as immoo kutaa lammaffaa fi isa dhumaa isinii dhiyeessina. Amma dhumaatti akka nu wajjin turtan isin affeerra. Amma fakkeenyaaf amma yeroo baay'ee muummichi ministeera keenyaa hin kaasu. Egaa biyya keenya kan guddisnu dinagdeedha. Kanas immoo egaa jechuun uummattoota Itoophiyaa sabaaf sablammoonni Itoophiyaa gara 80 hin ta'u. Kaayyoon muummicha ministeeraatti ka'an kun eda'amuu kan jedhu qabu akka kaayyootti kaasaa isaanii dhaadannoo keessatti eda'amu. Eda'amuu kana hundumtuu bifa tokkoon kan hubate natti hin fakkaatani akka gaazexeessaatti yeroo xiinxalu yeroo hubadhu. Eda'amuu kana uummata keenya caalaan uummata keenya eda'amuu jechuun sirna durii keessatti biyya tokko afaan tokko kan jedhu saba tokko kan jedhama ture sirnoota darban keessatti wanti kun jira ilaalcha kana jiila qaba sabni keenya jiila qaba afaan tokko qofaadha afaan amaaraa duwwaadhaan barachaas turre itti hojjechaas turre ammas gaaffii uummati oromoo gaaffii afaanis qaba afaan oromoo afaan federaalaa ta'uu akka qabu. Eda'amuu yeroo jennu eda'amuun kun maal inni kan jedhu jira sirriitti ibsamee uummata keenya waan hubate natti hin fakkaatu yeroo baay'ee namoota baay'ee wajjin yeroo mari'adhu maal inni eda'amuun kun akka sanadha moo maalidha an amma na danda'ametti naagaleera. Eda'amuu jechuun oromummaa koo dhabamsiise yookiin immoo oromummaa koo ganee. Saba gara biraan taa'e jechuun ta'in kaayyoon oromootaa jira. Kaayyoo keenya qabannee bu'aa keenya qabannee mirga keenya qabannee sabaaf sablammoota kaanii wajjin jiraachuudha biyyattii kana Itoophiyaa kan jedhamtu kana waliin jiraachuudha yaada jedhuun qabaan maal jettu isin asirratti ibsa kenname. Egaa tokkoffaa muummichi ministeera Dr. Abiyyis Pireezidaantiin naannoo keenyaa obbo Lammaanis warroonni kaan jaraa wajjin jiranus hundumtuu eda'amuu konseptii jedhanu kana yaada kana yeroo kaasanii jedhanu kanaan dura namni bakka bakkatti citee wal gaarreeffachaa ture akka diinaatti wal ilaalaa ture. Isuma dhugaa dubbachuudha akka diinaatti. Bakka inni naannoo Amaaraa jirus isa naannoo Oromoo jiru bakka akkuma biyya kukkutanii olii gadi meesanii balleessaniitti ilaalaa. Inni kunis saba naannoo Amaaraatii fi saba iddoo gara biraa
akkuma akkasa durii hacuucanii baqqaa dhufaniintinii jedhani seenaan sun gati jiruudhaafi akkasanaanii namni garaa keessaa walitti dhufee walii galteedhaanii wanti godhamu hin jiru ture. Kunimmoo maalinni rakkinni kanaan dura tureera seenaa keessatti rakkinni uumame jira. Kana muummichi ministeeraa yeroo baay'ee waggaa dhibbaa asi addaan faffacaanee garaa keessa wal jibbinee inni tokko akka diinaatti ilaala sakaanii kuni wanti nuu fide hin jiru. Biyya tokko keessa jiraachaa wanti nuu fide bu'aan inni nuu fide hin jiru amma walitti eda'amna kan jedhudha. Walitti eda'amuun kun egaa baay'ee itti babal'isanii hin dubbanne malee walitti eda'amuu jechuun kun wajjiniin dhaabbachuudha, wal rispeektii gochuudha. Waan tokko nu godhu biyya tokko keessa jirra waan tokko nu godhu irratti tokko taaneetuyyuu wantanii taana. Akkuma sana haa ta'u malee aadaa keenyas bulchiisa naannoos akka jiruun dimokiraatiyaa goone qabanneetuyyuu wajjiniin hin jiraannaadha. Afaani yoo ta'e jedhee har'aa afaan hundumaa namarraa wantanii gootee afaan tokko duwwaa wayinim baqa waanuma halle tokko yes biyya tokko Itoophiyaan tokko Itoophiyaan lama sadii ta'uu hin dandeessu Itoophiyaan tokkittiidha. Itoophiyaa tokkoon sana keessatti sabni adda addaa naannoo naannootti jira. Sabni kun inni kaan lakkoofsaan baay'eedha. Akka Oromoo, akka Amaaraa, akka warra Kibbaa, akka warra fakkeenyaaf kuma miiliyoonii shanii, miiliyoonii jaha ol kan ta'anii kan akka warra Tigrootaa, warra akka Walaayitaafaa, warra akka Sidaamaafaa, warra akka Somaalee mataansee, warra akka Tigraayifaan. Innaa namoonni iddoo iddootti safaranii jiru. Walxaxaniis immoo wal fuuchiidhaan ijoollee wajjin horuurraan wajjiniin hojjechuurraan immoo wal keessa immoo wal fuwanii immoo walitti dhufanii immoo lafti jiraatan hin jira. Tokkoffaa lafa akka Finfinnee kanafaa iddoo iddootti deemtee jettee naannoo dhuma katamaa dhuma naannoo Oromiyaa keessatti akkasi naannoo Amaaraas akkuma kana. Amma gaa inni isaanii mee walitti eda'amnee walitti dabalamnee hin jiraannaa inni jedhaniidhaanu iddoo iddootti ciccinnee inni tokko isa tokko akka diinaatti gaarreeffatee wajjiniin jiraachuun baay'ee rakkisaadha. Riifoormii fiduunis baay'ee rakkisaadha. Akka diinaatti Oromoo ilaala ta'ee jedhee naashinaalii ka'anii dhuma riifoormii tokko iyyuu fiduun rakkisaadha. Yoommoo inni biyya keessa jiru warra diyaasporaa baqa kuni waa ittiin galtu minaamin jedhee jibbamsaan ilaala hoo ta'e inni diyaasporaa immoo warri naannoo Oromoos warri biyya keessa jirtu kunis uumaa waa tokko hin baasanu jedhanii yoo jedhe. Indagana mormitoonni warri amma tafokaakaarii paartii jedhe dorgomtoonni kuni akka diinaatti isa mootummaarra jiru hin fudhatu yoo ta'e inni mootummaarra jiru immoo dorgomtoota warra jedhame kana diina godhe baqa hin adamsa iddoo hallatti miseensa jaraa inniidha biiroo jaraa jalaa jigsaa akkuma diinaatti kun hundi afee inni addaan nu babaasu kuni wooliin kuni inni addaan nu babaasee jedhu kuni daangaa kana cabsinee yoo walitti dhufnee jennee waan gaarii karaa nagaadhaan waan gaarii hojjechuu hin danda'a. Jibbamsa malee wanti nu arganne kanaan dura kufaatii malee wanti nu arganne hin jirru doddootti ciccinnee akka diinaatti wal ilaaluudhaan isa jedhuudha. Kana jechuun egaa Oromoon Oromummaa isaa giivaappii godhaa miti. Inda'amu kaakunoo uumaa waaqaati uumaa rabbiiti bara. Amaarrii amaarummaa isaa innis giivaappii godhaa jechuu miti. Inni Tigreenis Tigrummaa fa'a afaansaa hunda waan jiru hunda giivaappii godhee har'aa kaasee ani baqa
nama tokko afaan tokko dubbadde declare gochuun it's senseless gatiin qabu kun ta'uu hin danda'u kanaani akkuma eenyummaa keenya qabanne garuu akka diinaatti wal ilaaluu utuu hin ta'in akka namoota wal deggeerree wal kabajnee wal jaallannee wajjiniin lafa barbaachisaa ta'es jiraannee okay ollaa baay'ee qabna naannoo Oromiyaa keessatti namoota baay'eetu jira. Tigraay irraa kana fe'ee hundumaa wajjinii. Hundumaa wajjinii nu ollaadha. Kanaafi walitti dhufnee rakkina keenya akkuma durii wajjin mari'annee hundumti keenya immoo wanti tokko kan tokko nu gochuu danda'u dimokiraasiidha. Inni tokko isa tokko irratti gooftaa ta'ee jiraachuun hin danda'u. Rakkina kana amma inni waggaa 27 nu keessa darbine inni tokko sistemaatikaalii hunda sabaa irratti gooftaa ta'ee jiraachuudhaaf. Karaa sabi tokko qofaa hundumaa olaantummaa qabatee iddoo hundumaatti iddoo hojiitti iddoo bulchiinsaatti iddoo dinagdeetti iddoo hundumaatti olaantummaa qabateeti uummati Itoophiyaa uummattoota Itoophiyaa kan mormani. Kanaaf gatii ta'ee jedhee wajjiniin amma garuu dhufanii wal jibbamsa utuu hin ta'in dimokiraasiin biyyattii Itoophiyaa kana keessatti yoo dhaabbatee jedhee Oromiyaa keessatti dimokiraasiin hin hojjeta. Amaara keessatti dimokiraasiin hin Tigraay keessatti dimokiraasiin hin ta'a. Gara kibbaa keessatti gara dabuubiitti hin hojjeta dimokiraasiin. Gara bahaattis gara lixaattis idduma hallitti kun hin ta'a ta'ee jennaan namni bakka maaltu wal lolchisiise. Amma koo kan walchisiise kan kilaashii fidee jedhu kan rakkina lola fidee jedhu. Maayinni inni tokko isan siin jedhu duwwaa fudhadhu jedha. Wajjinumaan illee hin mari'annaa yoo sii ta'e hin fudhattaa yoo sii ta'uu baate hin dhiista kan jedhu miti. Kana fudhachuu qabdaa kana fudhachuu qabdaa. Yeroo sana argitaniitu ta'e yeroo nuyi kaanee wanti kun hin ta'u anillee mana lafa yuunivarsiitii sabaa irratti kaaseen ture waa'ee isa lafa naannoo Finfinnee saamanu kana. Maastar pilaanii Finfinnee. Deebii namni naa kennan jiru inni kaan maal jechuu isaati dheenitti gungumaa ture garuu yeroo kaasnee yeroo ijoollee mormuutti kaate suni hin ta'a malee waa tokko abbaa fedhetu iyyuu waan ta'a malee kaayyoon kuni utuu hojiirra hin ooliin hin hafu jedhanii hooggantooti tokko tokko maqaa dha'uun barbaachisu kan aadatan jiru turan. Kan hin aadatanii baqqa akka tokko. Sabaa wajjiniin illee hin dubbanna kan jedhan hin jiru hin ta'a baqqa quba jara akkas godhani. Sirriitti isaan gashina. Sirriitti isaan gashina waan ta'e ta'u malee hojiirra oola jedhani. Garuu Waaqayyoo akka yaada jaraa hin taane wanti sunis hin kufee. Innaa kanan kanasiin jedhu maayini namoonni itti mari'atanii waan. Bu'aanaa qabaa kuni bu'aa hin qabu rakkina akkasii fida jedhaniillee itti dubbachuuf hin dandeenye. Karaa tokko amma akkuma Dr. Abiy yeroo darbe jedhanii muummicha ministeeraa dhiisiiti daayireektarii tokkollee argachuudhaaf qaxaroo meeqa argachuus hin dandeenyu yeroo baay'ee dhattee itti dubbachuudhaaf. Dhimma kee itti dubbattee akka sabaatti gaaffii gaafattee waan akkasii irratti deebii naa kennu jechuudhaafi chaansiin akkasii hin jiru ture carraa akkasii hin qabnu ture eessatti argita. Karaa yeroo darbanii deeman iyyuu akka karaa hin ceene nuun jedhanii kunoo wataadarri nutti duulee karaan cufamee gara saatii meeqaa rakkannee akkas ture dhunkaana achi dhannee arguudhaaf. Afunnaa. Kun hundi gatii baay'ee baay'ee isaa rakkisaa gatii ta'eedhaa fi egaa amma waa'een dinagdee kunis waa'een bulchiisa gaarii kunis amma yeroo dhufe kanaan ganaa hin jalqabame lafa nu feenu hin geenye. Kanarratti immoo namni yoo tokko ta'ee tokkummaa jechuun eenyummaa isaa gatee utuu hin ta'in yaadaan tokko siistemiidhaan tokko ta'ee
akka naannoo saatiini naannoo keenya keessatti amma yoowwanaasi eenyuma lafa eenyu maaliif maarsiirraa hin dhufne nama ta'ee jennaan saba hin xinneessin saba hin jibbin malee eenyumtuu jiraachuu hin danda'a. Heera mootummaarra jira. Eenyiyyuu lammii Itoophiyaa kan ta'e naannoo kamiyyuu biyyattii kana keessatti deemee jiraachuu danda'a qabeenya horachuu danda'a kan jedhu heera mootummaarra jira. Heerri mootummaa kun hojiirra sirriitti hojiirra ooluu dhabuu isaati. Kan ammaa nuuni jeequmsa guddaa keessa nu galche malee labsii addaa jechuudhaanitti heera mootummaa sana dabsuudhaan mirga sabaas sarbameera qabeenyi uummataas saamameera wanti baay'een jeequmsi guddaa jechuun yookiin immoo rakkoon guddaa uummatarra ga'uu danda'eera. Egaa sirriidha kun sirriitti hubatamuu qaba eda'amuu jechuun walitti dabalamuu jechuun humna tokkummaan humna jechuudha. Tokkummaa uummannee biyya keenya kana booddeettafummaa keessaatii baasna jechuudha. Kana hundumtuu beekutu irra jira. Oromoonis Oromummaa isaatiin Amaarris Amaarummaa isaatiin hundumtuu aadaasaa afaansaa qabatee duudhaasaa qabateeti biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kanaa ijaarree waliin jiraachuu dandeenya jechuudha. Dhuguma biyyattii kanammoo kan bushaa ture saba tokko qofaa miti. Oromoonis Gondaritti biyya bitaa ture Itoophiyaa bulchaa ture. Tigireenis bulcheera mootii ta'e jechuudha. Oromoonis waggaa baay'ee mootii ta'eera harka caalaayyuu Oromoo jechuu danda'a. Itti lakkoofne jechuu kooti. Bara Teediroos duraa jalqabee Raasaalii irraa jalqabee Haayile Sillaasee irraa jalqabee Mangistuu mataan isaallee Oromummaan itti nagaamu malee. Kanaafi ammamaa tokkummaan keenya kun cimee. Tokkummaa keenya kanaan biyya kana guddisuu dandeenya waliin jiraachuu dandeenya federaalizimiin sirrii ta'e dhugaa ta'e hojiirra oolchuudhaan federaalizimiin biyya keenya keessa jiru caasaffame sirriitti hojii irra ooluu dhabuu saatu dogongora kana uume natti fakkaata. Asirratti maal jettu isin waa'ee federaalizimii ba'e sun heerri mootummaa federaalizimiin nuyi ittiin bullu kun. Hir'inni isaa maali? Hojiirra yeroo oolees immoo rakkoo maalii fide kan jedhu irratti meeshaa yaadatu nu kenna. Egaa naannoon baay'ee gaaffii ba'eessa kanatti kaastee jette gara fuula duraatiifis waan nu gargaaruu danda'udha. Federaalizimiin kun akkamiin kan inni ilaalamu jalqabu biyya Afrikaa kana keessatti akka kolooniyaal intaniirraa natsaa ba'anii jedhaniidhaan biyyoonni baay'een wal loliisa keessa kan jirre lixanii jedhani yeroo gabaabaa gidduutti iddoo baay'eetti. Amma fakkeenyaaf Sudaanii mallee yoo fudhannee jenne bara akka faranjiitti bara 1956 irratti kan isheen birmadummaa ishee argattee jette indipeendensii kan argatte sana booddee. Yeroo gabaabaa gidduutti ji'aanoo hin waggaa tokko ta'u isa booddeetti waraanni isa Sudaanii oliitiif isa gadii gidduutti ka'e. Dhumiisa meeqa gara miiliyoonii meeqaatu namni meeqaan meeqa dhume. Karaa gara biraa inni kaan immoo warra koloniidhaan bushaa ture Awurooppaa kanarraa bilisummaa ba'uudhaafi. Waraana cimaadha kan jirra deemsisaa turanii Afrikaa keessatti iddoo halletti. Edda isa booddee dhufee jedhee fakkeenyaaf Angoolaa hoo fudhattee jettee onaaf sabiin biidhaa fi indeganaa mootummaa amma jiru kanarratti
motuma power rajiru siyasarra hunduma dominate gode isa jiru kana wajinini waran sabajira loli sabajira kana de matur ega kana kana nero ilala mejedamu Ethiopia ke satisi loli durani warra ertra shabia da wajinin sana boddemo bakka bakkatti TPLF-in indagana abaun indagana obneg wana kasiyed amin ame walkode lolisa baye tuturi amma maayni kozin kana maayni kan kana fide jedde maayni yero jedame jedamu tokkofa afrika kesatti qomo addadda sabab salami baye jiraddo baye qodame maalifi sabab sablamunni kuni akka mootummaa tokko jala galchanii jedhanii yeroo taarikii dheeraadhaafi kan kana godhee jedhe saba adda addaa iddoo tokkotti kan fidee kaartaadhuma afrikaa kan intinii godhe warra ingilizootaati akka barbaadaniidhaan akka jiraata isa kaanis yeroo dheeraa gidduu gara fuula duratti maal ta'uu qaba isa jedhu bu'aanuu fiduu qabaa kan jedhanuudhaan ilaalanii kan qoodanii kaartaadhuma kana kan hojjetaniidha. Amma gaa namoonni yeroo kolonii sana jalatti bulaa ture wal caalumsaadhaan fakkeenyaaf amma Ruwaandaa keessatti lama tuutsiidhaaf utuudha kan jiru. Wal fixuusinni cimaan immoo kana deeme jara gidduutti. Saba lama Beeljiktu butaa ture. Beeljik kuni waan baay'eedha kan isheen hojjechaa turte. Endoom. ID kaardii yookiin mattaawwiyaa sanyiidhaan qomoodhaan akka inni kennamee jedhamu bara 1924 itti fakkaata yoonii ta'uu baadhee cheekii godhi. Bara sanaa kaastee tuutsii jettee huutuu jettee mattaawwiyaa irratti akka kennamu kan goote beeljigiidha. Sana booddee. Warra tuutsii kana caalchistee warra huutuu immoo jarri immoo more of qotee bulaadhaa paastoraalistiidhaa jara immoo akkuma jiramiti lakkoofsaan immoo kan caalu warra huutuudha. Harka 185 jara. Innaa waan akkasii jarri sun yaraadha. Maayini nama yaruu organaayizii godhanii nama yartuu. Itti fayyadamuudhaafis hin danda'ama jarri kanaaf jara organaayizii barumsaanis maaliinis armii keessatti lafa bushii keessatti doomineetii godhee kan ture jara sana. Kan amma yeroo dhaabanii bakka waliin jedhanu dhumiisa cimaa maayini namoonni gatii sabni qomoon biyya tokko keessatti gatii baay'ateef utuu hin ta'in wal caalu unfair treatment inni tokko isa tokko irraa. Waanuma halleen gooftaa ta'ee olaantummaa isaa uumu kana kan rakkina guddaa fidu. Yeroo baay'ee immoo olaantummaan kun kan inni dhufu siyaasni seera baasuun humni hundumtuu giddu galeessa mootummaa giddu galeessa harka oo ta'eedha. Baay'ee baay'ee rakkina cimaa kan fidu. Kanaaf maal godhamuu jira decentralization. Kanarraa decentralization kuni tokko maayini egaa humnuma of bulchuu humnuma bulchiisnaa humnuma siyaasaa gara giddu galeessarraa naannootti akka inni hiramee namoonni of bulchuudhaafi akka danda'anu. Akka maayii jaraa ofii karaa itti fakkaatu akka jarri baafatanii jedhanu akka inni ta'ee jedhu yeroo baay'ee gaafatamaa ture. Kuni hiikaadha jechuun kana tokko federaalizimiidha. Federaalizimiin isa baay'ee bal'aa mafti baay'ee bal'aa namoota naannootiif kan kennudha. Isaa gadittis jira. Federaalizimiidhaa gadittis jira. Otonoomas riijinii ta'uu hin danda'a. Wanta akkasii jira. Federaalizimiin garuu yeroo si'anaa kana fudhatama kan argate iddoo baay'eetti federaalizimiin
Jira Amerika keessatti federal state dha. United States. United States, yeah. Angkinya si United States of Ethiopia teh sernitti dugaan caseffame. Yo bulchin sikuni caseffame. Ummatoota Ethiopia status kan jedhamu kana. Walitti fidee Ethiopia kana guddisuudhaaf yookiin immoo gara fuulduraatti deemuudhaaf kan gargaarudha. Garuu haasaa keessanitti fuftuuti. Amma yaada tokkommoo ka'aa jira. Federaalizimiin kun kan afaan irratti bu'uurame yookiin immoo hundeeffame ta'uu hin qabu kan jedhanis jiru. Federaalizimiin kun federaalizimii sabaan yookiin immoo afaan naannoo Oromiyaa, naannoo Amaaraa, naannoo Somaalee jedhamuun kuni barbaachisaa miti kan jedhanis jiru. Kunis immoo uummati Oromoo kana waan fudhatu sanatti hin fakkaatu. Meeshaan maal jettu? Egaa maal inni federaalizimiin kun bakka bakkatti akkuma bakka naannoo sanatti karaa adda addaatiin hojiirra. Amma inni kan Ameerikaan yoo fudhattee jettee federaal isteetiin ji'oogiraafiidhaan citeetu iyyuu hin jedhe. Afaan yaa'u hin dubbatama kan jira baay'ee dimokiraatiyaa gati ta'e amma Minnesotaa keessatti afaanii gara biraanis afaan Oromoos afaan hojii akka ta'e waan akkasii ta'e. Inna DC keessatti Amaariffi waan akkasii akka ta'e jedhe. Inna jarri garuu Ingiliziffaan hundumaaf common intiniidha. Afaan federaalii ta'e. Yeroo barbaachisaa ta'e jedhe afaan namoota maayinooritiidhaaf immoo akka jarri jireenya jara ittiin geggeessachuu danda'anu biyyi suni carraa uumee fi namni kanumaan tajaajila. Amma inni naannoo keenyaa kun egaa yeroo sana yeroo bu'uurri kun ta'u. Naannoon kun akka afaaniitiin akka jireenya sabaaf sablammoonni akkamiin seetilmentii kana fudhatee kan jiruudha jedhameetu iyyuu kan ta'e jedhe. Amma rakkinni tokko jira kanarratti namnis andarstaandii hin goone. Amma yeroo darbee Somaalee keessaa kun naannoo keenya. Isin asii waan isin gootan hin jiru jedhame gara nama miiliyoonii tokkooti. Kuma dhibba torbaa olii Oromoon achi arame. Somaaliinis kan buqqa'ee jira. Naannoo gurra fardaa fudhatteetti naannoo Beniishaangul fudhattee yoo isin maal asii hojjettu isin bu'aa nuuf hidda hin qabdanu naannoo keenya nu gadhiisaatii deemaa jedhanii. Ari'aniiru warra maaraa rakkina baay'eedha kan ture baay'ee amma naannoo Geediyoo fi Gujii ilaalta namoota an akkuma dhagaye jedhutti obbolaadha jarri kuni abbaan jaraa tokko kan jedhamuudhaan kan dure egaa jaarsoliirraa kan dhagahu naannoo sana kan sidaamaa ilaali hammam akka namni rakkatee jedhu inna kana yeroo ilaallee jennu. Maalinni rakkinni kun isa afaanii wajjin wal qabatee jedhemoo beezikalii rakkina cimaa kan qabu maayinni isa jedhudha. Anis afaanii wal qabatee jiru kanarra artikil 39 ishee jedhamtu sana baay'ee rakkistuudha isheen. Isheen baay'ee misandarstaandii kan fiddeedha. Amma fottokkootti mirga qabaa'edha. Hamma fottoquutti mirga qaba jechuun akkuma bakka wanti kun referensiin kun tokkoffaa waanuma ta'uu hin dandeenyedha yeroo ammaa. Rakkina baay'eedha kan hin uumee jedhu. Walirraa fottoqee namni nagaan jiraate amma Eritiraa fi Itoophiyaa laale. Walirraa fottoqanii gara 1800 namni itti dhume lafa. Hamma taakkuu tokko hin taane irratti namni dhume namni 1800 baay'een kan du'e immoo asii kan naqeedha. Noorzi Kooriyaa fi Dabuub Kooriyaa laali. Amma uwwana diinumma cimaa amma dhiyeenya walitti dhufuudhaa fi yaalii gochaa jiru numtiyyuu meefiixaan jara waaqayyo jaraa gargaaru. Paakistaanii fi Hindii laali.
akamina kaje jiraata ni jira kashmir ratololu yes. kashmir ridola matramdetti kana inna rakinni iddo halle citu wajjinini citune wan fotokune wan layot ila lamusmiti wan layot kiya musmiti baye rakina baye yero baye afkan he kan arganne tuyu dufu danda biyaka etiopia ke sette moyeroni la leyedu malbata yero duri marxism leninism saydan filosofna filosofi sana yero fudanne yennu hamma iska magantal isayedu sana namne itimimya argite it seems to be appealing mayson yes chat sadableni bara sana yes mirgi sabaf sabal muta hamma fotokot mirga qaba kan jeruda yapanis kaje yapanis mayisonis chatis kunundumtu hamma fotokotti mirga qabu kan jeduda that is another era the era of socialism the era of marxism leninism ammanui constitutioni ke satti kana godachun kenya rakkina baye fidajira conflict cimada kan ni fidajiru it has to be reconsidered kan jedu dan ya dan qabu kara federalism isa amma afan ratti undai sajedanu kana garaful ladra yero akumat silajet namnikenya jile qaba kan jettu undum tu jile qaba inni gadis warisi damas jile qabu war banishangulis jile qabachu indendo jile niru kananduru na kanafi namni amma suspicious ita etiyu kanilalu wanu mal kanafi shakki cimangati jiru dafi yero kennine me illal garafulla dura samni kun yo antum tallefoyya e wantum tallefoyya e ho hinde mata e sabum tikun ofuma saati fiyu wantin nihiku baaye jiraachu hindanda amma garu yoduma kaaste wan halle ittifete jette ba ankun itti ba ulfate hi kawan hin amne keessa wanin argamne keessa galu hindandeñe mai segarira doctor igamma dumarattime gayro amma kana wamicha umich ministran kenya godanin dableni politika kan sabagara pras kan oromos biya tigalaniru yalle dawade satini ogaramus igarabiya tudufudaf oli galterraga aniru ega dableni partileni okin dableni oromo kun igarakuda afriti antifakata era kula sadiq kula lama natfakata ega ga mirga ummata oromo daf bilisuma oromo ti bilisuma rojen fatako tikamfura tanjiru bilisuma fatako miti bilisuma ichun demokrasi nti sirnuman gonfatani walabatani jiracho ichuda ofin of bulchu ichuda mire da bilen oromo mo kula lama yokin kula sadan kanaf kan abatanida adiblisuma oromo baeda tokome adiblisuma oromo walabuma baqan sani yadadoma baeda wante efi meda ble umata oromo qabsa turan kanaf qabsa jiran kanafi biyitti kana jaarudan amsamali dabarsitu maratti tokotaun ba isimurtesada ummati oromo kayon satokko bilisummaada bilisumaa chun fatokko chumiti bilisumaa chun mirga demokrasi gutummaat gonfachuuda jireenya gaari jiraachuuda yoro kana hikasa kenenu mes isaniif ummati oromo tifis dable oromo tifis yaada kana aamsatu ergidan ega tokofa kayora kana samnoromos
sabni Itiyoophiyaas maalinni waantinni fedhu kan jedhudha. Dhaabboliin siyaasaa kun fedhii sabaarraa ka'uu qaba. Inni akka biyyoolessaatti totocho'us, inni akka naannootti totocho'us fedhii uummata kana. Maaliif inni naannoo Oromootti totocho'ee jedhu kunis fedhii uummata Itiyoophiyaas kaanii achi gatu hin qabu. Maaliif wajjin hin jiraanna kaa biyya tokko keessa jiraanna. Inni naannoo Amaaraa naannoo Tigraayitti totocho'us fedhii namoota isa biyya guutuudha keessatti totocho'anu jaarmota kanaa achi gatu hin qaban. Kanaafi inni gaasila walitti ida'amna ni jedhanu muummichi ministeeraa tokko kanas ilaala. Amma waamichi ta'e kun hundumtuu biyya keessa galanii akka jarri filannoo haqaa yeroo adeemamu kana wal ijaaranii akka jarri dorgomanii jedhanu carraa guddaa kennaaf. Kun waan baay'ee guddaadha. Kana argineesi dhageenyees hin beennu nuyi. Waggaa 27 guutuu warra galee mootummaa wajjiniin tureyyuu dhiibanii keessa ari'ani miti. Sababa adda addaatiin biyya gadhiisaa ba'a maal godhaa loltoota keessanii mooraatti gashaa sana booda lafa mooraatti galametti ajjeesuu hidhuu maal gochuu. Amma kan nuyi ilaallee jennu sabni waan ishuun poolitikaa naannoo Oromiyaa akkamii kan jedhudha yoo intini goonee jenne. Oromiyaan biyya baay'ee bal'aadha. Qabeenyaanis maaliinis waanuma halleen guddaadha. Biyya Itiyoophiyaatii fi baakboon and sentirii ta'uu waan danda'udha. Egaa tokkoffaa inni kanaan dura hamma fottoquutti adeemna ni jedhu suni ana amman liqimsamu. Maaliif global intiniin biyyuma adda lafaa irratti amma yeroo ammaa fottoquu waan jedhamu bu'aa baay'ee waan fidu miti. Akkamiin diimokiraatiyaa goonaa? Diimokiraatiyaa yeroo goonee jennu immoo ofii keenya duwwaaf miti. Saba gara biraa sablammoota gara biraa wajjiniin jiraanna yeroo jenneennu fedhii jara sanaas into account fudhachuu qabna. Considerii gochuu barbaachisaadha. Kanaafi naannoo keenya jarmiyaa 14 qabannee wahiin 10 qabannee kaayyoon keenya maal ta'etu kan akkas addaan faffacaanee jennu. Sabni keenya maal barbaada? Sabni keenya diimokiraasii barbaada. Sabni keenya misooma barbaada. Sabni keenya badhaadhina barbaada. Prosperity. Sabni keenya barachuu barbaada. Doofummaa keessaa bahu ijoolleensa akka intanii jedhan. Kana gaa har'aa akka bilisummaatti kan ilaalamu malee akka biyya haaraatti of ijaarra jechuudhaafi rakkina baay'ee bu'aa bu'ii baay'ee kanuma immoo nuyi saboota baay'ee wajjiniin gatii jiraannu hollummaa saboota baay'ee wajjin gatii qabaannu waraansa mana hin jedhamne kan lola kan nu adeemsisnu lola baay'eedha kan ka'u nu baay'eedha moo hin dandeenya waan jedhamutu moo hin dandeenya garuu Boris Iftaanis har'as Boris hindi egzoostii goona iddoo tokko dhanne we can egzoostii goone utuu dhumachin butatin. Utuu jireenya saba keenyaa hin tolfatin utuu waa tokko bu'aa hin argatin lolumaan bara baraan waan nu adeemsisu karaa sanarra deemuun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Kanaaf inni fottoquu jedhamu kun saba keenyaaf soo ta'e jedhe jaarmiyoota maqaa keenyaan maqaa saba kanaatiin totocho'an soo ta'e jedhe waa tokko waan fayyaduuf hin qabu. Wanti nuyi adeemnuuf diimokiraasii akkamiin dhaabna? Diimokiraasii dhaabuudhaaf immoo mootummaa giddugaleessaa kaasee federaaliidhaa kaasee hamma gajjallaatti kan filannoo haqaatiin kan ijaajju sabni yeroo itti toluu baate jedhu kan inni taayitaarraa buusee nama gara biraa iddoo buufachuu danda'u. Fedhii sabaa
akka karaa sabni barbaaduun hojiirra akka ooluuf kana kan godhuudha. Kana gochuudhaaf immoo Oromoon kaayyoo 14 qabaachuu hin danda'u. Kanaafi kaayyoon jiru hunduma jara walitti fiduu qaba. Amma inni fatto qusuni keessaa baasnee jennaan kaayyoo isa kam kan wal lolchiisee jedhu jaarmee Oromoo hunduma jara kan wal lolchiisee jedhu kaayyoo kami hundumti jara naannoon kun akka inni dimokiraataa ta'u naannoon kun akka waan qabeenya qabutti akka inni fayyadamee sabni isaa jireenyi isaa akka fooyya'ee jedhu kana miti hundumtu kanaa ol yaada. Inna kanaaf gatii ta'ee ani natti fakkaata walitti dhufanii taa'anii bakka bakkatti wal qooduun sabnumti jaraa fi vootii kennuu danda'u yookiin immoo filachuu danda'u bakka bakkatti wal qoodee xixiqqoo 14 irraa cimaa tokko. Wayin lama yoo baay'ate sadii kana kan barbaachisu. Innumtu immoo kaayyoo adda addaa qabaachuu maa inni wanti jara adda adda baasuu danda'e jedhu. Kanaafi annatti fakkaata jaarmiyoonni keenya inni bakkeedhaa dhufes inni biyya keessa tures har'a fedhii saba keenyaa gaariitti ilaaluu qaba. Saba keenyaa shakkii adda addaa keessa kaa'ee iddo iddootti qoramee iddo iddootti kutamee akka inni ammas carraa dhufe kana bu'aa irraa hin arganne gochuu gatii danda'uudhaa fi walitti dhufanii mari'atanii kaayyoo jaraa walitti dhiyeessanii iddoo lama sadiitti cimanii yoo baay'ate sadii ta'uu hin danda'u garuu ani lama hoo ta'anii jedhanii baay'ee gaariidha karaa koo baay'ee gaariidha. Isa immoo yoo ta'uu baatee jedhee yeroo ammaatii fi rakkina kan fidumaa inni dhuguma baay'achuu hin danda'a. Baay'atee sabni giraajuwaalii tokko tokko bakka intiniidhuma ta'a adeemuu hin danda'a. Dadhabaadhuma humna dhabaa deemee isa kaanitti maxxanu yookiin immoo intinii jechuu hin danda'a. Garuu isa utuu hin ta'in ammumaa kaasanii. Utuu walitti dhufanii wajjin dubbatanii nuyi akkasii inni kaan immoo akkas godhaa kanaani wajjiniin karaa nagaa wal dorgomnee naannoo keenya itti ni goona. Naannoo keenya duwwaatti yeroo dorgomnee jennu ta'ummoo utuu hin ta'in the grand the national intinis qabaachuu qabna. Yaa view qabaachuu qabna maaliifi biyya tokko keessa gatii jiraannuudhaa fi warra kaanii wajjiniinis wal qabannee warra kaanii wajjiniinis waan ta'u anywhere we can go intinii gochuun hin danda'ama jechuu qabu. Ani amma akka warra any gruupii keessa akka hin jirretti akka independentiitti akka nama karaa waaqaa ilaalle jennus karaa ofii duwwaa ija namaatiin utuu hin ta'in karuma akka fedhii waaqaatiinis yeroo ilaalame jedhamu. Bakka bakkatti wal qoodanii iddoo 30tti iddoo 10tti wal qooduun baay'ee gaarii miti. Kanaan waan walitti fiduu danda'u taa'anii ilaalanii kun hundumtuu tokko amma kanaan dura kan addaan nu baasee hidhee abaa'oon hin fottoqna kan jedhuudha. Isa onni riikonsiidarii godhaa amshuur innaa karaa nagaadhaan adeemna saba keenya mirgasaa. Karaa kana eegsisna saba keenya yeroo mirga isaa eegsisne jennummoo saba gara biraas nu keessa isa jirus isa nu bakkee jirus mirgi isaa eegamuu qaba. Maalinni yeroo ammaa kana kan gaafatu maaliif akka waaqaatti uumaa waaqayyo uume hundumtuu regardless of language difference regardless of racial difference nuyi Oromoon akkasi akka namaatti kan inni fudhatu. The universal man afaan irra waanallee irra kan ta'e nama namummaadhaan fudhatee wajjiniin jiraachuun baay'ee barbaachisaadha. Kana namoonni keenya baay'een tokkoffaa ana kan na gammachiisu namoonni siyaasa keenya naannoo keenya siyaasa adda addaa jaarmii adda addaa keessa kan jiranu
namota baye baratanida baye cimota kanafi amma ani baye segari da doktor ya da gudda da kan amsa gudda da kan da barsan ga mayni da blen romo kun partilen workan parti da workan abata workan addada makan sane chuda makama kenya da chuda maka romo ti chuda kanaf kunmo ummata romo imma ummata romo ti yanduma jiraata ta saba romo ti kanaf ana kayada goti mana mari tokko abatani ti kanaratu tumariatani mana mari tokko wanduma sane kur arfanu litfidu abati demokrasuma ummata romos parti demokrata romo kanjeru ti gedrachu daf kanjeru dalera astasas gedrachu daf so chira jiruna tvakata ablen yokinmo partilen romo maka romo tin so chankun mana mari tokko abatani ti ciyumsaf ciyumsaf akato filanna kesero gallu mal to qamna do kayon kenya tokko da jedani kayon kenya demokrasi saba kenya gumbachi zura bilisuma chun demokrasi chuda hikisa chuda kanaf kanawante fi kwatati tenye marianna mana mari tokko abanne kanolti qaba tokko godanne barresa qabanne ratti marianne kanan demna tujad ani ti ragari dan jada sini me kana kana tumurati cuman tumura sirida wanta majeda me kuni baye gari dai wanu makaseti natifakata ga yo waqayyo nu gargariye du garma sanatti wana demumnu fakkat amma duri wal ceekun addadda ture kuni amma tinnoshe qabbana de majira akuma betu gama inni sena saduri bicha ode fanno dan dubbachuni garafu ladratti bayenu ademse su hindandaw akuma ati betu undum tikenya maka jarmia tokoti ni na no kenya tikannu chiklama turre kannu rakkina arga tur inne sabawud undum ti ati ati tinita te jennane kunakase sinjed gafi tokwati kaste yet amma mo waruma siyasar ture erod era dafi jarmian demokrasia ummat oromo enni gati of base dukuba oromo tv jaje biyuma hunduma fiyu wan buak abu gati yade yede ammo namoni mtidur maqasanan maqa bawtin namotan tinedanu maqasa kanatin immo namota maqa himbane intane kenu fitti akajiranu kunundum tumaini namoni tokkuma nanno kenya himfene altoko jarmia satoko makasa kasani wan ofi isa hamata nufakatani ala kani mosa kan miradakani asifachi ofani akkanamni walduka lucaye yadatoko horate akkanina no satifi mirga sabakenya ti fakannin jajine kangoduda kayo kan qabanu amma kana demno kanuma waye facebook kanaratti wana daddatin karad daddatin kan bobba ajiru kana gati tai dafi akuma tiyette namonni I think partini opinioni sota ejede warikani sota ani jedani duran dursani wajjinin dubbacha jiru dubbataniru mariatani mari sanani wali galuma acharratti frameworki dabu qabu frameworkin kun mayni amma yero si anaka na ojallane so jibbinesi nannotti motumman nanno party opidio an kanogana mejedam frameworki kana akkamini garafulla dura filanno daf sirresine level ground gochu akadanda mejedamu nanno kenyattechud esabiyo lesabiyo biye federal level itti dubbatu asettimmo akkata eni
paartii amma mootummaa qabatee jiru kanaa wajjiniini warri kaanis karaa amma carraa humame carraa nagaa kanaan taa'anii wajjiniin haa dubbatan. Isa edda dubbatanii booddee isteeppiin akkamiin akka jedhame warraati silee jette hundumtuu Oromoo Federaalistiin jira. Gadaan jira maal baay'eetu jira abaa'oon jira abaa'oon bakka sadii moo meeqa kan jiru innaa jarris walitti dhufanii muuxannoo baay'ee horataniiru jarri kun almost waggaa gara 40 olii nuyyuu maqaa kanaan kan nuyi rakkachaa turre har'as immoo rakkinni kun naannoo keenyatti itti fufuu hin qabu. Sabni Oromoo amma kan inni fedhee jedhu sabni Itoophiyaas kan inni fedhee jedhu akkasidha jenne dimookiraasii. Karaa dimookiraasiitti geessu immoo namoonni paartilee Oromoo adda addaa hoogganan akkuma siin jedhe beekumsa qabu. Nu advanteejiin naannoo kanaa tokko kana. Baay'een jaraa namoota barataniidha. Bakkeetti kan barataniidha. Biyya keessattis kan barataniidha. Muuxannoo baay'ee kan qabanuudha. Adeemsa siyaasaa akkamiin akka ta'e hin beeku globally amma situation jiru kun maayini wanti inni barbaadu har'a biyyootumti warra dhiyaalle Ameerikaanonni faan Awurooppaan fedhii akkamii qaba maaliif fedhii keenya duwwaadhaan irra deemuu hin dandeenyu maaliif of gowwoomsuun ikkoo waan hin taanedha. Fedhiin jara kanaa maayini waan akkamiiti kan jarri yaadanu hammamiin saba keenya fedhii saba keenyaa fedhii jara kanaatti finne abshaalummaadhaan akkamiin of fooyyessuu dandeenya kan jedhurra yaada kana gochuudhaaf kan danda'an gatii kanaadhaa fi walitti dhufeenya akkuma sila jette iddoo tokkotti dhufanii komishinii tokko uummatanii akka kan kootiitti komishinii tokko uummatanii wajjin mari'atanii filannoo isaa haqaa dhufu sanaa seerris mijaa'ee. Wanta illee qopheen godhame isarratti at least utuu it is a dress rehearsal jedha faranjiin waanuma itti of fattantee jettu waanuma of itti ilaaltee jettu akka godhanii jedhanii baay'ee adaraa jedheen jara kadhadha yoo hin argu ta'e yoo hin ilaalu ta'e televizhinii kana. Hundumtuu walitti dhufanii tokko ta'anii saba keenya akka gammachiisanuu sabni keenya kaayyoo tokkorra luucca'ee akka deemee jedhu jaraafis kan gargaaru kana paartii mootummaarra jirus kan gargaaru kana walii galanii diinummaadhaan utuu hin ta'in bori inni moo immoo isa mo'ame immoo akka diinaatti ilaaluu utuu hin ta'in inni mo'ame sun immoo yeroo dhufu immoo deebisee mo'uudhaa fi akka danda'u godhame seerri ijaarame kanaani akka itti fufanii jedhanu fedhii kootis fedhii baay'ee saba Oromoos kana amma hin beekutti kan akka godhanii jedhanu egaa Waaqayyo nu gargaaru. Ameen. Dr. Biraanuu dhugaadhumatti as istuudiyoo keenya dhuftanii waa'ee dhimma biyyaa irratti dhimma sababummaa irratti marii kana hundumaa gochuudhaaf waan fedhii keessan ta'ee asitti argamtaniif maqaa daawwattoota keenyaa fi maqaa televizhinii mo'aatiin baay'een isin galateeffadhaa fayyaa ta'aa. Waaqayyoo sinaa eebbisu. Diinaa kennitanii baay'ee baay'ee guddaa godheetan isin galateeffadha. Egaa Waaqayyoo hojii keessanis waanuma illee isinii wajjin ta'ee isin gargaaruun jedhaanis. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa kan hamma ammaatti hordofaa jirtan kun televizhinii mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isin dhiyaatu sagantaa hayyoota keenyaa jedhamu keessatti yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa diinagdee kan ta'an Dr. Biraanuu Danuu wajjin marii gochaa turedha. Torban lamaaf walitti aansanii kan isin dhiyeessaa turre. Marii keenyarraa immoo hubannaa baay'ee akka argattan abdii godhanna. Waa'ee dhimma sabummaa kaasneerraa. Waa'ee dinagdee biyya keenyaa kaasneerraa, waa'ee nagaa biyya keenyaa kaasneerraa,
waye abdi biye kenya kasne mariannera hayun kenya bekumsa sani mutanno sani nu hiraniru maka dawato ta kenya tin ugar matir debien baye sangalate fadda ega wol magalati kopi kenya kana asratti tumura torban ufumo hayu garabra wajine anna wan ordoftani fi nagati kanis ninjennu ogeyoti kamera natnael bonja Desalegn Hirpo, Fukru Hailufi, Akasumasumo, Kope Sanko Pikana, Isaias Rodofa, Nagan Gofta Kenya Jesus Christos, Sinio Jinatojen.